Akkam jirtu daawwattoota keenya nagaan keenya bakka jirtan marratti sinaa qaqqabu biyya keessas biyya alaas ta'uudhaan kanneen nu daawwachaa jirtan FI birraa amma yeroo itti oduuf odeeffannoo isin biraan geenyurraa geenyeeti kan nuti jirru ani Lalisaa Alamuuti akkasuma waa'illi koo ammoo abbooma qaasoo gama ogummaa kaameraaf teeknikaatiin ammoo Lammii Solomoon nu faana jira dhimmoota garaagaraa irratti fuulleeffachuun oduuf odeeffannoo keenya kan isin biraan geenyu ta'a jechuudha daawwattoota keenya gaa xumuraatti nu faana ta'an afeerraa keenya. Ayyi akkuma beekamu odeeffannoo keenya kan maddeen biyya keessaa irraa argatan kan nuti jalqabnu maddeen biyya keessaa keessumaa torban kana keessatti taateen ta'ee darbe keessa waa'ee ajjeechaa abbootii gadaa Oromoo Karrayyuu irratti raawwate irraa kan daawwattoota keenya biraan geenyu ta'a. Gama madda odeeffannoo keenya biyya alaatis dabaluudhaan aangawaan beekamtuu fi badhaafamtuun Noobeelii nageenyaa kan tulte Saansuuchiin kan biyya Maayinaamar jechuudha. Hidhaan adabamaniiti kan isaan jiranii hidhaan isaan adabaman waggaa meeqa kan jedhus daawwattoota keenya biraan kan geenyu ta'a jechuudha. Egaa odeeffannoon keenya kanarraa dhimmoota biyya alaa irratti kan fuulleeffatu fakkaata. Achumaan hoogganaan duraanii garee finciltoota beekamoo Kolombiyaa leellaa geggeeffameen Venezuelaa keessatti ajjeefamuu isaaniiti kan miidiyaaleen qabatanii ba'aa jiranii itti dabaluudhaan dhimma kanarratti kan dubbannu ta'a jechuudha. Gama biraatiin ammoo pirezidaantiin Ameerikaa Joo Baayideniitii fi akkasuma pirezidaantiin Raashiyaa Puutiin kan viidiyoo konfereensii waliin mari'atan dhimma Yuukireen irratti jechuudha. Wal waraansaa Raashiyaa fi Yuukireen irratti wal dubbatanii kan jiran ta'uu isaaniitu dhaga'amaa jira. Sanarratti kan fuulleeffannee dubbannu ta'a jechuudha. Odeeffannoo keenya dhimmoota kanarratti kan haasofnu ta'a. Meegaa akkuma beekamu kan biyya keessaarraa haa eegallu. Taateen guddaan torbee kana akka ijoo guddaatti dubbatamaa ture keessa dhimma Oromoota Karrayyuu irratti raawwatamedha. Taateen kun xiqqoo namoota sabboonummaa qaban akkasumas namoota Oromummaa qabanidha. Uummanni naannoo kana keessa jiru yookiin immoo uummanni Karrayyuudha jechuudha. Taateen naannoo sanitti raawwate wajjin wal qabsiisee miidiyaaleen gabaasa garaagaraatti kanneen qabatanii bahatii jiran keessumaayyuu hawaasa dubbisuudhaan akkasumas biiroo kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaallee dubbisuudhaan gabaasaalee garaagaraatti kan bahatii ture. Godina Shawaa Bahaa jechuudha. Daangaa aanaa Boosatii fi aanaa Fantaallee iddoo Karraa yookiin immoo Mootaa jedhamtutti abbaan gadaa Karrayyuudha. Kadir Hawaas dabalatee namootiin 14 ajjeefamanii jedhanii yookiin immoo qaama mootummaatti ajjeese yookiin immoo mootummaanis ibsa garaagaraatti baase mootummaan ibsa baase keessatti humnoota naannoo san keessa socho'an yookiin immoo garee inni shanidha jedhee maqaa itti moggaasee fi shororkeessaadha jedhee inni itti labseen akka ajjeefamanidha kan himu. Gama gareen yookiin immoo shaniin paartiin ABO'dha ibsa baase keessatti immoo kunniin akka hin jirre kan inni kaa'e. Gama biraatiin ammoo biiroon kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaas gaafa jimaataatti ibsa baaseeti kan ture dhimma kanaa wajjin wal qabsiisee akkasumas namootiin yookiin ammoo hawaasni naannoo san keessa jiru uummanni Karrayyuudha. Miidiyaaleen akka Addis Standard fa'aati dubbisuudhaan BBC'n fa'aati dubbisuudhaan odeeffannoo kennaniin akkaataa ajjechaa naannoo san ture yookiin ammoo haala ajjechaa naannoo san keessa ture irratti ibsa kennaniiti kan isaan jiran miidiyaalee kanaaf jechuudha. Walumaa galatti odeeffannoowwan kana bal'inaan kan daawwattoota keenya biraan geenye jechuudha. Keessattuu Karrayyuutti yeroo adda addaa daangaadhaan wal qabatuun fincillee waraanaa akkasumas immoo yakki waraanaa yeroo garaagaraatti geggeeffamaa turuun isaanii yaadatama. Tibbana kana immoo miidiyaa hawaasaa irrattis kan argaa jirruu fi riyaakshiniiwwan mul'ataa jiran yoo kan ilaallu ta'e miirri akka Oromoof Oromiyaatti akkasuma lammiilee Oromiyaa keessa jiran irraa dhaga'amaa jiru miira gaddaatii fi suukkanneessaa ta'edha kan mul'atu keessattuu yoo ammoo abbaan gadaa hawaas boruu ajjeefamuu isaatiin keessattuu jechuudha. Koomishiniin kominikeeshiniin mootummaa naannoo Oromiyaa gama isaatiin mirkaneesseeti kan inni jiru sana keessatti ammoo ajjechaa kana kanneen raawwatan jechuudhaan gama biraatti quba qabeeti kan inni jiru jechuudha. Akka Addis Standard fi BBC'n afaan Oromoo kanneen akkasuma miidiyaaleen biyya keessaa kanneen biroonis ammoo dhimma kana jiraattota naannoo sanaatiif abbootiiwwan gadaa hafan lubbuudhaan kanneen hafanii fi miseensota abbootii gadaa kan achi buuteen dhabamsiifamaniif kan lubbuun isaanii darbee jiru irraa waan hubachuun akka danda'amutti akkuma tammayyuu kaastigaa sadaasni soddomii darbee oduu gaddaa fi suukkanneessaadha kan inni Oromiyaaf qabatee dhufe. Sanaanis ammoo jilli gadaa Fantaallee akkuma beekamu Oromoon Booranaatiif Gujii akkasuma Karrayyuu gadaadhaan yeroo ammaa kanallee waloofaniiti kan isaan wal jala hiriiranii ittiin jiraataa turanii. Sana keessatti sirna gadaa yookaan baalli walharkaa fuudhinsaadha kan geggeeffamuudhaaf yaadamaa ture.
bakka isaan walitti qabamanii jiranittidha haalli yaaddessaaf suukkanneessaa dhaga'uuf illee nama surrukuun kan mudate jechuudha. Tibba nagaa wanti mudde tokko erga sadaasni tokko darbee 2021 kana bakka mootummaan jedhu kan haroo qarsaa irraa kiiloomeetira 60 fagaatutti tuutni gadaamichi illee jiila waaqaa kadhannaa geggeessuu fi walitti qabamee turuu isaatii kan argaa fi dhageettii keenya irraati hubachuu hin danda'amu. Kana keessatti mootummaan bakka aangawoonni sirna gadaa qubatanitti poolisiin addaa Oromiyaa poolisii aanaa fi milishaadhaan dhufee namoota humnooti shanii kan mootummaan ittiin jedhu waliin hidhata qaban baasaa jechuudhaan uummata gaafataatii fi uummanni akka isaan humnoota kana dabarsanii laataniif gaafachaa turuu isaati kan addis istaandaardii namoota dubbiseera jechuudhaan gabaase. Kana keessatti egaa humnootiin humna addaa poolisii Oromiyaatii fi namoota sana gidduutti kokkorri uumamuudha kan haasa'amaatii ture jechuudha. Muddee tokko galgala naannoo sa'aatii tokkotti namoonni murtaa'an lubbuun isaanii darbuu akkasumas immoo muddee lama immoo namoonni darban kun reeffi isaanii akka hin kaafamne dhorkamuu gama biraatiin ammoo humnootiin biraan namoonni 14 ta'an immoo qaamni isaanii bakka isaan itti jiran yookaan lafa isaan geeffaman wallaalamuu rakkoowwan garaagaraa mudateetiin egaa Addis Istaandard BBC'n afaan Oromoos miidiyaaleen garaagaraas gabaasaati kan isaan turanii egaa dhimma kanarratti gadi fageenyaan bakka sana jiraanne yookaan immoo haala naannoo sanaa jiraanne qorannee arganne gabaasuudhaaf nuuf haalli nuuf hin anjoofne haa ta'u garuu qabatamaatti miidiyaalee hawaasaarra kan jiraniitii fi koominikeeshiniin mootummaa naannoo Oromiyaas ibsa baaseetiin haa ta'u dhimma kana ajjechaa kana balaaleffateeti kan inni jiru garuu qaamni ajjechaa kana raawwate ammoo gamaa gamanatti quba qabaa osoo keessumaayyuu amma gamaa gamanatti ilaa midhaan kan inni deddeemaati jiru garuu ammoo dhugaan beekamu tokko maalidha hawaasni abbaa ajjeessisan bareechee beekuu danda'a hawaasni naannoo san keessa jiru sababiin isaa hawaasni itti dhiyeenyaan miidiyaaleen gabaasa akkasii qabatanii habaasanii malee uummanni naannoo sanii yookiin immoo uummanni Karrayyuudha abbaa gocha kana raawwatee fi abbaa dhugaadhaa kan inni bareechee beeku jechuudha. Walumaa galatti ajjechaan eenyuufuu kan fayyane ta'uun beekamaadha. Keessumaayyuu abbaa gadaa ajjeefamu jechuun sadarkaa hammam ulfaataa akka ta'etti kan tilmaamu nama dhimne uummanni naannoo sanii akkuma jalqaba waraatutti yeroo garaagaraatti daangaa wajjin wal qabatee saba biraa wajjin illee yeroo inni wal lolaa ture illee beekamaadha. Yeroo inni lafa isaa irratti dhufanii namni biraa dhiibbaa irra gaggeessaa ture illee beekamaadha jechuudha. Kan ofirraa dinfeessuudhaaf ofirraa dhooguudhaaf saba yookiin immoo uummata Oromoodhaa sabboonaa fi uummata Oromoodhaa tuqan malee lafaa kee naman tunni akka ta'e illee namni hundinuu bareechee uummata kana kan beekudha. Garuu ammoo ajjechaa naannoo sanitti raawwatee nu turti malee dhugaan ba'uun hafu. Kanarratti ammoo gumiin tokkummaa abbootii gadaa Oromoo dhimma kanarratti ibsa bal'aa fi kan yeroon barbaaddu kennuun dirqama taati. Sana keessatti miidiyaaleen illee gama sanaan gaafachuudhaaf dirqamaniiru garuu deebii gahaan hin laatamin jira. Sirni gadaa badaa dhufuu fi hacuucamuu irraa jalqabee haga ammaatti sirnootiin calaqqeedhaan mul'atan illee gaafa abbootii gadaa irratti ajjechaan akkasii raawwatu hagam sirni sun kabajaan itti fufuu danda'a. Hagam immoo sirni sun uummata Oromoo biratti ulfaatina akka inni qabu mul'isuudhaaf gumiin tokkummaa abbootii gadaa Oromoo walta'ee dhimma kana balaaleffachuutii fi ibsa mataa isaatii kennuu irratti maal hojjechaa jira kan jedhu. Abbaan gadaa qaama kamiin yoo suulloogiin as biratti amma fakkeenyaaf wanti kun baay'ee ulfaataadha. Sababni isaa abbaa gadaatu ajjeefamee yoo xiqqaate hawaasa lubbuu nagaa horatanii nagaan baanii galan 14tu ajjeefameedha kan jedhamaa jiru. Isaan kunniin tokko saba kanarra sabni kun hawaasa kana dhabuutti baay'ee miidhama. Inni biraa ammoo wanti kun kuufamee dhufuudhaan uummata kana sadarkaa hin taane keessatti geessuu danda'a. Sababiin isaa hayyuu akkuma dhabaa dhuftuun abbaa gadaa akkuma dhabaa dhuftuun akkaataan adeemsi seeraa ittiin bultullee si jalaa badaa dhufa. Sirni gadaa biroo iyyuu osoo hin geenye sirna gadaa kan geggeessu abbaa gadaati. Abbaan gadaa abbaa gadaa jechuun sadarkaa guddaa irra nama argamanidha. Nama sadarkaa jalqabaa irratti argamanidha. Yakkisoo kaneessaan akkanaa kun yoo irratti raawwate fakkeenyaaf rakkoon xixiqqoon yoo raawwataman hanga biyyaalessaatti yeroo dhimma guddaa godhanii gabaasan kan nuti laawwannu. Dhimmootuma biraatu fakkeenyaaf dhimmootuma biraatu gafuudhaan yoo gabaasan abbaan gadaa saba kanaa abbaan gadaa uummata kanaa guddaan ajjeefamee namni tokko gabbayee akka miidiyaatti ibsa gaa kennu dhabuunu akka miidiyaatti odeeffannoo qulqulluu kennu dhabuunu tokko maal agarsiisaa sirna gadaa kana balleessuudhaaf ta'uu danda'a. Garuu ammoo sirni gadaa abbaa gadaa ajjeestee balleessuu hin dandeessu. Sababiin isaa abbootii gadaa hedduutu ajjeefamee jira. Wareegamtoonni hedduu ajjeefamee jira. Waggoota 150 waliif sirna kanas ta'ee aadaa kanas balleessuudhaaf wanti xiyyeeffamee jiru wanti jiru. Keessattuu Dabbasaa Guyyoo Faayyuu sirna gadaa irratti tarsiimoo isaan qabatanii hiriiraa turaniitii fi sirna gadaa addunyaatti beeksisuuf haga galmee yuuniskoo irratti galmeessuudhaaf barumsa sirna gadaa barsiisaa turanii achi buuteen isaanii dhabamanii haga ammaatti iyyuu Oromoodhaaf gaaffii ta'ee jira. Sanuu hin badiin jira. Oromoo
Oromoof Oromiyaa balleessuuf illee taateen garaagaraa hojjetamaa turan. Keessumayyuu dubbiin keessatti keessumayyuu uummata Karrayyuu kana yoo ilaalte jiraate fakkeenyaaf istiil na yookiin immoo yeroo ammaa kanatti uffannaan isaanii akkuma kaastee goofarii filachuun isaanii wantoonni isaan calaqqeen isaan uummata Oromoo ganama addunyaatti agarsiisuuf qaban kunuunfamuu qaba malee gadi buutee sadarkaa ajjechaa suukkanneessaa abbaa gadaa irratti raawwachuun saniif amma keessattuu bara sirna gadaa michiillee Karrayyuu baroota 1555 keessatti seenaa waraana geggeeffannaa lafa babal'ifannaa fi sirna ofii qabatanii itti cichuu keessatti waraana gadaa michiillee geggeessee milkaa'uun isaanii ni yaadatama. Sunis gadaa michiillee akka kanaan rakkoon irra gahuu waraanamuu ajjeefamuutii fi abbootiin gadaa isaan hoofuu akka malee akka hoolaatti gorrahamuu wajjin waan gargar hin baanedha. Sana keessatti egaa dhugaan abbaa dhugaaf haa galu jenna oduuf odeeffannoo keenya marsaa hawaasaa irratti oduuwwan tibbana suukkanneessoo ta'anii mul'ataatti jiran irraa waan tokko sassaabannee kan daawwattoota keenya biraan gahaa ture kana fakkaata. Abbootiin gadaa yookaan tokkummaan abbootii gadaa Oromoo ammoo maal jedhu laata kan jedhu duukaa buunee hordofnee kan daawwattoota keenya biraan geenyu ta'a. Egaa gara oduuf odeeffannoo keenya isa lammaffootti wayita ceenu ammoo akkuma jalqabayyuu kaasuudhaaf dirqamnetti egaa manni murtii Maayinamaar hoggantuu biyyattii duraa jechuudha. Murtiiwwan garaagaraa itti dabarfamuudhaaf eegamaatii turan keessaati kan yeroo ammaa kana murtii isa salphaa jedhamee hammattee dubbatamaatii jiru hidhaa waggaa 4 itti murtaa'uusaa labseeti kan inni jiru. Egaa saansusiin yeroo garaagaraatti sababa Maayinamaar keessatti hokkorri adda addaa dhawaatii tureef bulchiinsi Maayinamaar yeroo ammaa kana haala gaarii irra hin jiru fonqolcha mootummaa irratti gaggeeffameenidha. Egaa yeroo dhiyoonas kan aangoo sanarraa fonqolfamanii sanaan ammoo erga fonqolfamanii immoo mana adabaati kan isaan jiranii mana adabaa kana sanarratti yeroo ammaa kana manni murtii dhimma isaanii hordofaatee kan inni ture manni murtii dhimmoota adda addaa irrattidha kan inni mata irratti banee ture keessattuu himannaawwan isaan irra ture keessaati himannaa malaamaltummaa waggoota 15 yeroo aangoo irra turaniitiin kan himatamanidha. Sanaan egaa yoo xiqqaate hidhaan waggaa 15 hiisisuu danda'u itti kennama jedhamee tilmaamamaa ture. Dubbii iccitii waajjira eeguuf ba'ee cabsuudhaan kan himataman kunis ammoo murtii yoo xiqqaate waggaa 14 itti laatama jechuudhaan himatamaniitti kan isaan turanii. Inni biraan immoo seera ergi biyyattii cabsuu isaaniitiin akkasumas immoo raadiyoowwan biyyattii keessatti eeyyama argachuu hin qabneef eeyyama kennuudhaan himatamanii kanaanis ammoo yoo xiqqaate waggoota 3 ni hidhamu jechuun yaadamaati kan ture. Kana biraan ammoo seera kominikeeshinii biyyattii cabsuudhaanis ammoo himanni irratti banameeti kan ture. Sanaan immoo yoo xiqqaate waggaa 1 ni hidhamu jedhamuun haasa'amaati ture. Gama biraatiin jeequmsa hawaasaa keessatti kaasteetti jedhamuudhaan himatamteeti kan isheen jirtu jechuudha saansusiin. Kanaanis ammoo yoo xiqqaate hidhaan waggaa 1 akka itti muramuu danda'u tilmaamamaati ture. Kana keessatti murtiiwwan biraan osoo itti hin dabalamin jechuudha kan hamma murtii argatee ture himannaa seera balaa uumamaa cabsiteetti jedhamu qofaatiin hidhaan waggaa 4 mana murtii Maayinamaariin irratti murteeffamee. Keessumayyuu namni kun akkuma jalqaba kaasaatti ture badhaafamtuu Noobeelii nageenyaa idil addunyaati. Kanaan alatti badhaafamtuu Noobeelii nageenyaa idil addunyaa taate sadarkaa filannoo darbe keessatti fardaa filafuudhaan nama mo'ate jedhameeti dubbatamaaf ture yookiin immoo sadarkaa guddaadhaan filannoo biyyattiidhaa nama mo'ate jechuudhaan aadde Saansuuchituun himataa itti dubbatamaaf kan isheen ture jechuudha. Haa ta'u malee filannoon sunis sirriidhaa miti jechuudhaan abbootii humna waraanaa qabaniin aangoo irraatii buqqifamtee manatti kan isheen dhoofamte jechuudha. Yeroo mana hidhaa keessa jirtullee yeroo mana murtii geeffamtu qofaadha kan isheen mul'attu malee maalirra akka jirtuu fi eessa akka jirtullee bal'inaan hin beekamtu ture jechuudha. Amma hidhaawwan yookiin immoo adabbiiwwan himannaa malaamaltummaa akkasumas kanneen qabxiilee ammaatti kaaste kanaan alatti hidhaawwan waggoota hedduu yookiin immoo umurii ishee guutuuyyuu mana hidhaa keessatti dabarsuu dandeessisa jedhameeti kan isheen irratti dubbatamaatti ture jechuudha Saansuuchi. Haa ta'uuti malee himannaa 11 irratti kan dhiyaate haa ta'uuti malee waggaa 4dha kan amma irratti murtaa'eeti jiru. Maybe waggaa 4 kana boodayyuu yookiin waggaawwan 4 kana fixeeyyuu jetti himannaan biraa himannaawwan baay'ee ta'an isii eeggataa akka jiru illee gabaafamaatti kan inni jiru jechuudha. Keessumaayyuu yeroo uummata Rohingyaa Maayinamaar keessa jiraatu irratti haleellaa guddaa raawwataa turte
qeeqni guddaan addunyaa irraa dhaqqabaa ishee turee jira. Akkasumas ammoo yeroo ammaa kana keessatti jechuudha achitti qaamoleen humna nagayaa yookiin ammoo siivilii barbaadan bulchiinsa siivilii barbaadan hedduun isaanii aartistootas dabalatee jechuudha hooggantoota baay'een isaanii gara fincilatti deebi'aniiti kan isaan jiran jechuudha. Ni yaadannoo ta'e jechuudha yeroo isheen aangoo irraa dabarfamtee kaafamtu dhaabbileen intarnaashinaal ta'an baay'een isaanii hedduun isaanii jechuudha qoqqobbii garaagaraa qoqqobbii gama dhimmoota dinagdeetiin wajjin walitti dhiyaata qaban hedduu isaanii hooggantoota humna waraana biyyattii yookiin ammoo junta military of Myanmar irratti yeroo dabarsaa turan beekamaadha jechuudha. Haa ta'uutii malee amma murtiin kun irratti dabarfamee jira. Keessumaayyuu dhimmoota dinagdee wajjin wal qabatan humnoota biyya san keessa jiran yookiin ammoo humna waraanaatiin biyyattii yeroo ammaa kana bulaa kan jirtu humna waraanaa san kan gaggeessan irratti dhimmoota dinagdee adda addaa labsamaa yeroo turetti aangoo ishee irratti murtii akkanaa kun dabarfamuun keessumaayyuu fincilli sun qaamoleen fincilaaf bahan hedduun isaanii gara keessumaayyuu gara kaabaatti dhiyaatanii akka jiranii fi achitti sochii garaagaraa akkasumas walitti dhufuudhaan mootummaa humna waraanaa jabeeffataa jiru kana aangoo irraa buusanii ishee aangootti deebisuudhaaf qaamoleen falmataa jiran baay'ee waan jiraniif meebii biyya san keessatti walitti bu'iinsi uummata sanii hammaachuu danda'a. Keessattuu amma saansuchiin dubartii ganna 76 nama umuriidhaan raagan jechuu dandeenya. Kana keessatti immoo deeggarsa biyyoota lixaa ni qabaatti. Yeroo isheen aangoo irraa fonqolfamtes ammoo biyyoonni akka Ameerikaa, Gamtaan Awurooppaa akkasumas immoo Human Rights Watch, Amnesty International sarbama mirgoota namoomaa sababa fonqolcha isheetiin geggeeffaman humni waraanaa dararaawwan garaagaraa raawwachaa turuu isaatiin deeggartoota saansuchii fi akkasuma kanneen humna waraanaa ishee fonqolchan gidduutti wal dhabdee uumamaatii tureen yoo xiqqaate haga ammatti jechuudha namoonni 1200 ta'an ajjecha suukkanneessaatiin lubbuun isaanii darbamuu sarbamiinsi mirgoota namoomaa hin malle humnootii waraanaatiin deeggartoota saansuchii irratti raawwatamuu kan kanatu mul'ataatii ture. Sanaan egaa himatawwan amma jalqaba irratti tuquudhaaf yaale keessatti himata tokko qofaadha kan waggoota 4 akka itti murtaa'uuf dirqamsiise. Sanas immoo egaa yakkaawwanni akka malaamaltummaa akkasumas immoo erga alseeraa akkasumas kominikeeshinii dhimmoota adda addaatiin kan isheen himatamaa turte akka xiinxaltoota mana murtii xiinxalaniitti yakki isheen ittiin himatamte umurii guutuu kan isisuu danda'u jedhameeti kan yaadamu. Sanaan egaa Maayinamaar yeroo ammaa kana hokkora keessadha kan isheen jirtu akkuma biyyoota waraanaan bulaatii jiraniiti kan isheen keessa jirtu lammiilee hedduun humnootii waraanaan buluu ni mormu kaan immoo humnootii waraanaa kanaan buluu ni jaallatanii kan isaan jiran jechuudha. Kana gidduutti Maayinamaar maal ta'uuf deemti? Keessumaayyuu namootiin yookiin ammoo lammiilee biyyattiidha yeroo hiriira geggeessaa turan san yookiin yeroo hiriira mormii geggeessaa turan sanitti addunyaan sagaleen addunyaa baay'ee dhagamaa ture namootiin baay'een isaanii socho'aa turan garuu ammoo amma gara fincilaatti kan isaan imalanii jiran jechuudha. Sa'aatii keenya wajjin deemuudhaaf waa baay'ee kaasuu dandeenyu garuu sa'aatii keenya qusachuudhaaf gama Koolombiyaatti kan nuti dabarru ta'a. Kolombiyaan akkuma beekamu haleellaa yeroo garaagaraatti garee finciltoota geggeeffamaa ture keessaa dura bu'aa yookiin ammoo dursaan garee finciltoota kana Frank Ivan Marquez namni jedhamu nama maqaa guddaa qabudha. Haleellaa Venezuelaa keessatti ajjeefamu kanaan jechuudha. Namni kun ammaan kana maqaa masoosaa El Pasiaan jedhamuudhaan kan inni beekamu yeroo kana ajjeefamu miidiyaan biyyattiidha gabaasaa akka jiranidha. Miidiyaan biyya Venezuelaa keessatti argaman jechuudha. Garuu ammoo keessumaayyuu namni kun maqaa guddaa qabaachuun alatti pirezidaantii yookiin barreessaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antoonii Guuteriisinis yeroo darbe istiraakcharii yookiin adeemsa biyyi kun hordofte biyyoonni Afrikaa garaagaraa hordofuu qabu jechuudhaan akka fakkeenyaatti kaasanitti kan isaan turan fakkeenyaaf Itoophiyaa faallee kaasan jechuudha. Sababiin isaa namni kun waggoota hedduu fincila geggeessaa ture jira. Waggoota baay'eedhaaf jechuudha. Yoo xiqqaate biyya san keessatti yookiin Venezuelaa keessatti jechuudha maqaa guddaa horachuudhaan sodaa baay'ees uumuudhaan iddoowwan adda addaatti makiinaawwan adda addaa irratti boombii hidhuudhaan taateewwan garaagaraa uumuudhaan biyya san walitti honkora uumaati kan inni ture. Haa ta'u malee dhuma irratti bara 2016 tti fakkaate 2016 dhukaasa dhaabee waliigaltee yookiin ammoo marii akka gaggeessu filata waliigaluudhaan dhukaasa dhaabuudhaan ajajaan garee kanaa jechuudha waliigaltee uumeeti kan inni ture. Boodarraa walgahii adda addaa irratti hirmaachuudhaan paartii koominizimii yookiin ammoo maarksizim ayidooloojii of keessatti qabu hundeessuudhaan yeroo iddoo tokkotti dhufanii booda amma ammoo iddoo tokkotti fincilaatiin ajjeefamuu gabaafamaati kan inni jiru. Yeroo baay'ee bara 2000
21 keessa jiru kana jechuudha. Baatii waxabajjii darbe dabarsine kana keessatti hokkorrii yookaan immoo haleellaan helikopteriidhaan pirezidaantii biyyattii irratti ta'ee turuunsaa ni yaadatama. Haleellaan raawwatame kun haleellaa Afrikaa keessatti pirezidaantii biyya tokko helikopteraan osoo inni helikoptera dhuunfaa kutaadhaa kutaa biyyaatti ittiin deddeemu irratti haleellaa raawwatameen ajjeefamuun ni yaadatama. Sana hordofee jechuudha yeroos humni bulchiinsa waraanaa Kolumbiyaa namoota haleellaa kana raawwataniitii fi maallaqa biyyattii jechuudha. Pesos ka jedhamu qarshii biliyoona 3 laannee harkatti galchanna jechuudhaan himuun isaanii ni yaadatama. Yeroo sana ajjechaa pirezidaantii saniin kan wal qabatu egaa namni amma ni du'e jedhamuudhaan haasa'amaa jiru kun harka keessaa qabaachuu himamaatti kan inni ture. Gama biraatiin ammoo Kolombiyaan jechuudha Venezuelaa komataati kan isheen turte humnootii finciltootaaf tumsa taate dahoo ta'uudhaan akka isaan Kolombiyaa keessatti yookaan immoo gareewwan biraa waliin wal ta'anii hokkora hamaa geessanii fi dahoo taateettiif jechuudha komataati kan isheen turte. Yeroo pirezidaantiin sun du'an illee komii guddaatu Venezuelaa keessatti geggeeffamaa ture. Sanaan wal qabatee hamma immoo egaa hoogganaan garee finciltootaa kun egaa amma immoo Venezuelaa keessatti wareegamuun isaa oduu biraa Kolombiyaa fi Venezuelaa gidduutti qabatee waan dhufe fakkaata jechuudha. Fincilaan kun waggoota 50tiif qabsoo dhooftuu bosonaa namaati kan inni jiru jechuudha. Namni waggoota 50tiif wareegama qaalii akkasumas immoo humna qawweedhaan hidhatee mootummaa kuffisuudhaaf akkasuma humna riphee loltootaa yookaan goorillaa faayiter kan jedhamu kana geggeessuudhaaf hidhannoo guddaadhaan kan qabate kun waan akka laayyootti duu yookaan immoo akka laayyootti kaayyoo sanarraa maquu fakkaatu sababa keessumaa amma fakkeenyaaf namoota gurguddoo addunyaa kana dhiifama namoota gurguddoo addunyaa kana yeroo ajjeesanii fakkeenyaaf yeroo hoogganaa Osama bin Laden fa'aa akkasumas kan Boko Haram geggeessu yeroo garaagaraatti ajjeefame jedhamanii turanii haa ta'u malee taantoonni isaa yookiin ammoo qaamoleen biraa kaayyoo isaanii san adeemsisuudhaan yeroo hokkora uuman akkasumas gama shororkeessummaa guddatti yeroo isaan dabran beekamaadha. Garuu ammoo oduun gaariin Kolombiyaa fi Venezuelaa walitti fidu tokko jiraachuuti mala. Sababiin isaa Kolombiyaan Venezuelaa komataati kan isheen turte waggoota dheeraadhaaf jechuudha. Da'oo taateerti nama kanaaf da'oo taatee yookiin ammoo garee finciltoota kanaatiif da'oo taatee biyya koo keessatti rakkoo akka uumamu sababa jedhaati kan isheen komataate turte. Haa ta'u malee amma erga namni kun achi keessatti ajjeefame booda yookiin ammoo egaa namni kun achi keessatti ajjeefame booda maybe walitti dhufeenya biyyoota lamaanis cimuutti danda'a jechuudha. Keessumaayyuu Kolombiyaa keessatti namni kun baay'ee sodaatama sadarkaa guddaadhaan kan inni sodaatamu. Fakkeenyaaf bara 2003 keessatti jechuudha magaalaa biyyattii keessatti boombii hidhuudhaan yoo xiqqaate namoota 36 ajjeesuudhaan namoota 200 ol ta'an ammoo akka madaa'aniif sababa ta'eeti kan inni ture jechuudha. Kun maal agarsiisa sodaa guddaa Kolombiyaa keessatti uumuu isaati jechuudha. Keessattuu miseensonni riphee loltummaa isaa jechuudha kan faarsi lola irra turan namoota 13,000dha. Sanaanis ammoo bara 2016 meeshaa hiikkatanii karaa nagaadhaan wal ta'anii biyyattii geggeessuu irratti walii galaniiti kan amma jalqaba kaasaatii turte. Haa ta'u malee garuu naannolee Kolombiyaa keessatti loltoonni 5,000 ta'anii hafuudhaan yeroo sana jechuudha keessattuu humnootiin waraanaa riphee loltootaa fi mootummaa wayita waliif galanii nagaadhaan hojjenna jedhanii waliif mallatteessan jechuudha. Humnootiin riphee loltootaa humna wayii bosonatti ni hambifatu. Sababni isaa humna waliin lolaatii turan waliin amanamummaadhaan wajjin jiraachuu irratti shakkii waan qabaniif loltoota 13,000 keessaati egaa yeroos namoota 5,000 bosonatti hambisuudhaan alpiyaasaan jechuudha. Lola hadhooftuu mootummaa karaa nagaa ittiin qabsaa'uu deemuutiif akkasumas immoo humnoota bosonatti hambise waliin walitti dhufeenya uumuudhaan egaa waan gurguddaa Kolombiyaa keessatti geggeessaati kan inni ture. Komii Venezuelaan geggeessaatii turte jechuudha. Kolombiyaan Venezuelaa irratti geggeessaatii turte yeroo ammaa kana Venezuelaa keessatti El Piasan maqaan masoo isaatiin kan beekamu jechuudha. Hernaan Daariyoon ajjeefamuudha kan himamaatii ture. Kana keessatti egaa gara fuulduraatti Kolombiyaan haleellaa kana erga raawwattee mirkaneessuu isheetiin dubbii himaan Kolombiyaa ragaa qabatamaa hin arganne jechuudhaan nagaatti hin amannu jechuudhaan komii dhiyeessaati kan isaan jiranii. Kana keessatti humnootiin isa ajjeesan ammoo humnootii biyyoota biraa maallaqa guddaa erkaa barbaachaaf maallaqa guddaa wayita dhaban immoo isa ajjeesuuf dirqaman kan jedhu saasamaati kan inni jiru. Dhimma kana irratti Reuters faa gabaasa bal'aa qabatanii baati kan jiru. Hordofnee kan daawwattoota keenya biraan geenyu ta'a. Oduuf odeeffannoo keenya isa dhumaa gabaabsinee daawwattoota keenya biraan keenya bola. Keessumayyuu gama dhumaatti yoo deebine pirezidaantii Ameerikaa Joo Baayidanii fi pirezidaantiin Raashiyaadha jechuudha. Puutiin
muudama cimaa Ukraine wajjin qaban beekamaadha. Wal gaarreffannaan isaan Ukraine irratti qaban beekamaadha. Sababbiin isaa Ukraine keessumaa Ameerikaadhaan deeggaramti jechuun ammoo gama tokkoon akka wal gaarreffannaa biyyoota kanneen cimsu taasisee jira. Keessumaa Crimea kutaa bulchiinsaa Ukraine kan taate Crimea waggoota dheeraadhaaf jechuudha. Ukraine fi Raashiyaan irratti wal lolaa turuun isaa beekamaadha. Iddoo kana keessumaa erga bara 2014 fudhattee booda jechuudha. Raashiyaan iddoo kana humna waraanaatiin erga deeffatteetii booda waraana gurguddoota naannoo kanatti bobbaasaati kan isheen turte daangaa irratti jechuudha. Naannoo daangaa Crimea kanarratti iddoon kun keessumaa daangaa Raashiyaa ta'uu fi hiddi sanyii isaanii ammoo qaama lama akka qabuudha yeroo garaagaraatti gabaafamaatti kan ture. Qaamni tokko qaama Ukraine original ta'e akkasumas qaamni tokko qaama Raashiyaa ta'edha. Iddoo kanarratti Raashiyaan barbaada guddaa qabdi. Sababbiin isaa iddoo kanarratti maddeen naannoo kana keessa jiran yookiin ammoo ooyiliiwwan adda addaa production wantoonni garaagaraa naannoo kana keessa waan jiraniif gaarreffannaan guddaa Raashiyaan iddoo kana dhabuu akka hin barbaannedha. Amma immoo waraana guddaa naannoo kanatti bobbaasuun ishee keessumaa erga bara 2014 akkasumas waraana wal wareenii geggeeffamaa ture jechuudha. Raashiyaa fi Ukraine gidduutti erga waraanni yeroo dheeraadhaaf geggeeffamaa ture booda Raashiyaan iddoo kana qabatte booda miseensonni baay'een yookiin ammoo dhaabbileen neetoo fa'aa dabalatee akkasumas G8 fa'aatiin qabxiiwwan garaagaraa kaasuudhaan dhimmoota garaagaraa kaasuudhaan iddoo kun yookiin bakki wal gaarreffannaa isaanii kan akka furmaata waaraa argatuuf yaalaatti kan isaan turani. Amma immoo Ameerikaan yeroo tokko dhimma Taiwan irratti yeroo wal gaarreffatu argata. Yeroo tokko dhimma Hong Kong irratti akkasumas dhimma Tibet irratti dhimmoota garaagaraa irratti Raashiyaan yeroo wal gaarreffatu fi Chaayinaadhaan wal gaarreffatu gama Afrikaatti dhufuudhaanis Afrikaadhaanis yeroo garaagaraatti kan isheen wal gaarrefattuudha. Amma walumaa galatti Raashiyaa fi Chaayinaan Ameerikaan dhimma guddaa Ukraine irratti wal gaarrefataa akka jiranillee gabaafamaa kan jiru jechuudha. Egaa pirezidaantiin Ameerikaa Joo Baayidanii fi pirezidaantiin Raashiyaa Vilaadimiir Puutiin madda cimaa dhimma Ukraine ilaalchisuudhaan kibxata viidiyoodhaan waliin dubbachuu isaaniiti egaa ajandaa guddaa ta'e kan jiru. Egaa dhimma kanarratti ministeerri dhimma alaa US Anthony Blinken Raashiyaan Ukraine irratti haleellaa banuudhaaf haaldureewwan raawwachaa jirtu karoora baafataatii jirtu jechuudhaan dhimma Raashiyaa kana balaaleffataniiti kan isaan jiranii. Pirezidaantiin Puutiin immoo Ukraine weeraruudhaafis ta'ee murtii Ameerikaan xiinxalaa jirtu kana fudhachuudhaaf wanti ammatti yaadamaa jiru hin jiru jechuudhaan himteeti kan isheen jirtu. Ukraine raayyaa ishee jabeessitee qabaachaa akka isheen jirtudha kan Raashiyaan yookaan immoo Puutiin dubbataniiti jiranii. Kana humni Puutiin Raashiyaa irratti qabanii humna isaanii humna waraanaa gamasiin bobbaasuudhaaf deemanii hagam yaaddessaa ta'uu baatullee Peris Sekreetariin White House ammoo gama isaaniitiin ibsa sanbata galgala kennaniitiin jechuudha. Bakka Raashiyaa fi Ukraine wal daangessan irratti sochii loltummaa Ameerikaan birmadummaa fi tokkummaa daangaa Ukraine qabdu ilaalchisuudhaan dirqama qaban akka baachuu danda'an ibsaniiti kan isaan jiranii. Daangaan Ukraine fi Raashiyaa gidduu jiru irratti Ameerikaan illee wal taatee dirqama kana baachuu akka isheen qabdu. Keessumaa sodaan guddaan Ukraine's qabdu maalidha? Raashiyaan ji'oota amma dhufan kana keessatti jechuudha haleellaa nurratti banuu dandeessi kan jedhudha. Gaafa Ameerikaan osoo akkana jettu Raashiyaan bante karaa jarrinuu waliin jaalatanii amma immoo daraan Ameerikaa fi Raashiyaan wal gaarreffannaa isaanii gara dhimmoota biraatti fudhachuu akka danda'anillee gabaafamaatti kan isaan jiru jechuudha. Raashiyaan daangaa kanarratti keessumaa daangaa iddoo Crimea jedhamu kana keessatti baay'ee tokko kan isheen barbaaddudha. Garuu ammoo humni waraanaa naannoo sanitti amma Raashiyaan dhiyeessuu akkasumas Raashiyaan gama fuulduratti ammoo Ukraine qaama ofii godhachuudhaaf hamma yaadutti waan isee deemsisuuf jechuudha. Ameerikaa wajjinis gaarummaan isaan qaban baay'ee tokko kanarratti ministeerri ittisaa Ukraine ammoo gama isaaniitiin wal dhabdee Ameerikaa fi Chaayinaa dhimma Ukraine irratti ta'aa jiru kana ilaalchisuudhaan ibsa kennaniiti kan isaan jiran gama wal dhabdee biyyoota lamaaniitiin dhimma isaan irratti fuulleffateen jechuudha. Kanaanis ammoo gama Raashiyaatiin sodaa ofirraa qaban yeroo ibsanitti baatii dhuftu yookaan ji'a amajji keessatti jechuudha haleellaa loltummaa raawwachuu akka Raashiyaan dandeessu xiinxalaniiti kan isaan jiranii. Kana keessatti egaa Ameerikaan gama kanaatiin naatoo kan jennu mootummoota wal ta'aniitiin jechuudha. Qoqqobbii kaa'uu akka danda'an keessattuu waan Raashiyaan gama haleellaa kanaatiin itti fufaatii jirtuu fi Ukraine immoo humna isheen qabdu ilaalchisuudhaan Ukraine miseensa naatoo ta'uu baattullee Ameerikaatii fi michoonni Ameerikaa Raashiyaa irratti qoqqobbii gatuu danda'uudha. Qoqqobbiin isaan kaan keessumaa qoqqobbiin neetoos dabalatee dhaabbileen garaagaraa yeroo garaagaraatti kaanii biyyoonni kunniin gurra baay'ee hin kennaniif jechuudha. Sa'aatiin kenna deemee waan jiruuf odeeffannoo kenna
Keessattuu xumuruuti qoqqobbiin Ameerikaan keessus akkuma kan Maayinamaar fa'aatti argaatii turreedha. Aganni dhiibbaa geessu miti Raashiyaan immoo kanarratti waan jettu kan ilaallu ta'a jechuudha qoqqobbii naatoo kanaatiin. Yeroo keenya fakkaatan agarama. Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenya kan hangamaatti daawwataa jirtan kun odeeffannoo ifaa biraa sin biraa gahaa turedha. Qophiileen keenya ammoo itti fufuu yeroo gaarii.